Astaghfirullah. Aboo mucaa hoome hoome. Oo maa muddamta Waa dhageesse. Maal dhageesse? Faarfataa humna balaay faarfannaa ajaa'ibaa takka fidee dhufuuf jira. Faarfannaan isaa faarfataa humna balaay. Boo kijibinga. Nama baay'ee jaallannu kabajnu. Nama miskiina yaaboo faarfannaa isaa maddisi fakkaata. Oobdii keessa beekta. Oobdii kee. Oobdii kanaaf isaan dhufuuf jira si fakkaata. Fagoon deemuu jira. YouTube gubbaa horteetuma qalbii miidiyaa keessa subscribe, follow yoggaati search goote. Share. Share goota. Ee abbooti cimaa na baastaa. Hoomee oofname kana naan koo ati na baastaa. Haya. Keessa eessa deemu, eessa deemu, eessa oobdii kee keessa eessa deemu, eessa deemu. Oobdii Waaqayyoo keessaa eessayyuu hin deemamu. Ani faarfataa Humna Waaqii jedhama. Yeroo dhiyootti faarfannaa "Oobdii kee" jedhu qabadhee isiniif dhufaan jira. Kanaaf sabi keenya, amantoonni keenya amma sanatti kadhannaa keessaniin akkana cina dhaabbattan jaalala Waaqayyoon isin gaafadha. Waaqayyo bara keessan, jireenya keessan haa eebbisu. Faarfannaa koo kanas qabadhee kanan isiniif dhiyaatu karaa miidiyaa yuutuubii Qalbii Miidiyaa jedhu waan ta'eef, achumaan subscribe gochuudhaan, share gochuudhaan akka nu bira dhaabbattan, akka nu jajjabeessitan jaalala Waaqayyoon isin gaafadha. Akkasumas illee tiktookii koo irratti Qalbii Miidiyaa jedhee kanan banadhee qabu dhaqxanii follow gochuudhaan, duet gochuudhaan, share gochuudhaan namoota warra kaaniin akka naaf qaqqabsiiftan, akka na jajjabeessitan, akka na bira dhaabbattan gamanumaan jaalala Waaqayyoon isin gaafadha. Waaqayyo bara keessan, jireenya keessan haa eebbisu. Oobdii Waaqayyoo keessaa eessayyuu hin deemamu. Oobdii kee keessaa eessa deemu, eessa deemu, eessa oobdii kee keessaa eessa deemu, eessa deemu, eessa oobdii kee keessaa eessa deemu, eessa deemu, eessa deemu. Eessa deemu, eessa oobdii kee keessa eessa deemu, eessa.